Ariiteetti xuurataa bayanii nani mara jaartii ofiitu dadhabanii. Guys, tap tap godhaa hundi keessaniyyuu. Hundi keessanuu iskiriinii bilbilaa tap tap godhaa lachittuun heerumaan. Guys, tap tap godhaa family tiyya baallaa. Jaartiin nu ariitee saaloonii bulan. Saaloonii bulti. Kiraasii kopha kopha baasanii mobaala kophaa bulan. Argitanii akka tolee gazoo. Jaartiin ofirraa ariite. Aslii takka siree isaa sana argitanii ta'e irra oolu ta'e irra geemii taphatu san achumarra oola achumarra bula. Jaartiin kilaasii kaan bulti. Xuurataa baaftee jechuudha. Ka jaartiin ofirraa ariite mara maal godhuun narra lakkooftaa. Waan ofii amma qishinaa dhiisi dhugaa sitti dubbatu jira waan dhugaa naa himu. Lachuun fedhu. Wallaa. Wallaahi. Okay. Eenyuun godhaaf dhiiroo? Ammallee haqa miskiinaniiti. Samiiraan miskiina arge dhagahe nama jedhu miti. Haasisee nama miskiina nama arge dhagahe jedhu miti. Jarri ammoo shanaafattoota bakka geette waa kadhataa deemti. Hin fedhan. Takkaa si kadhatanii? Na kadhatanii maal argatan kadhatanii hafan malee. Waan ofii kan kijibnetti Mubaarak takkaa si kadhatee beeka. Kadhaan si ajjeese isa. Eenyu? Akkuma gisee ati na dhukkuba jettee boottu inni fiigee gassi dhuu shakke. Astagfirullahalazim. Mubaarak obboleessa kiyya. Okay, waan ofii Abdii Muktaarii fi. Ah, Eh? Abdii Muktaarii fi Abdusee kamirra jaalatta? Kamitti heerumu yoo isin jaan itti heerumta? Ati warruma akka walii lamaan natti hin fidin rabbii jedhiiti. Warra akka waliiti Abdii Muktaarii fi Abduseen. Eh Habibti warra gizee fincaanu silkii qabatee shintibeetii dhaqee sa'a 3 taa'ee ba'u bar. Hay warruma akka walii nan fiddi. Wallaahi gizee fincaanu shintibeetii dhaqan silkii qabatanii shintibeetii dhaqanii sa'a 3 achi keessa taa'an. Waan wal isaan godhan rabbi haa beeku. Wallaahi. Abduseen ustaazaa bar maal taateeti? Habibti ustaaza maaliiti? Shakshaakii maaltu sheeka godhe Abduusee? Walaa Abduseen amma ustaaza. Safaataa gootaa silkiin hin deemu. Abduusee eeg irree ni qabaa gaachana ni qabaa suuraa waliin ka'uu viidiyoo walii waraabuudhaaf. Bakka kan akkasiitiif ni ta'a. Bultiidhaaf garuu hin ta'u. Abdii Muktaar taaziyaan deebi'uuf ni ta'a bakka gaddaa. Maali nama gaddaa fakkaata? Fuulli isaa adda dhiikkatu. Nama fuulli ni hiikkanne bar. Abdii Muktaar nama gaddaa ni taata ziyaadhaan dhaquuf ni ta'a. Abduseen immoo suuraa ittiin ka'uuf. Suuraadhaaf si moggaa bareedaa gaachana qabaa dhaabbina qabaa. Abduu jechuun bar nama osoo birriin takkitti shaantaa isaa san keessa hin jiraanne irree akkana godhaa deemaa bar. Gisee shaantaa irraa suutee banti birriin takka keessa hin jirtu shaantaatti akkana qabatee. Das jaa namni akkasii sun andas na jaa garuu. Eegaa ana mana amma Abduuseen amma Abduuseen Takkittii fiidhaa ta qabu dhaggeeffadhu takkittii fiita qabu miiccatee akkasitti boonee yoo deemu maali namni kiisha si kaayee si laalu wayi jira. An miskiina jettee huccuu takkittii qabdu xureessitee qaqaa ofirra fakkeessitee fi fillee qaqaa fakkaattee haga mormii kan keessa gurraachamutti caljattee deemurra takkittii qabdu san laal. Ejeksiin dhiqattee jechuu dhabdee. Wallaa dhugaa dubbachuudhaaf warra arge keessaa Abduuseen jireenya isaa baay'ee das na jedha. Abduuseen si namatu. Sharrii Nama ni kuma qabdi. qabu ammas nama namatu yaa. Sharrii ni qabdi Abduuseen. Sharrii siin qabdi. Sharrii ni qabdi. Ka achi irraa hafe garuu akkana ladda isaa teettee otoo ati abbaa barbaadde bocolte si waliin hin bocolu. Silkii isaa takkittii qofa. Bas. Sharrii keessa qabamee garuu keessan dhukkee nama Sharrii raasa. ni qaba. Sharrii ni qaba. Silaa akka isaati namni tokko hin jiraatu addunyaa kanarra isa bicha jiraata waa hunda dhuunfate. Ameerikaa fa'a isa bicha deema silaa namni tokkichi achi hin seenu. Adda sharrii isaatiin jechuudha. Waraabbattanii miti deema suuraa irra hidhaa. Tap tap godhaa. Tap tap isin haa godhu uummata mataa qulu'u. Ay Abdusee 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 way Abdusee Tap tap godhaa waraabbattanii miti tap godhaa isin bilbilaa. Mubaarak Musammaatii fi Asli rabbumaa isinis warra ari'amtoota jaan warra saaloona bulu. Ha? Warra faayidaa warra walaba wanni baanee jira maali gaa sixoota yaasamanni wanni baan sun gaa. Sixoota maali? Wanni baan sun gaa taa xarafatti baan sun. Ka faranjiin nama baaftu sun maqaan isaa maal inni? Wuxxeetii. Wixxeetii maal maal wixxeetii maal fiddeetii wixxeetii qabdi wixxeetii wayituu hin qabani. Ka faranjiin nama baaftu sun maal jedhama gaayis? Xuurata. Xoorataa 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 yaa xoorataa. Komantii naa barreessa malee hin beeku wallaahi wuxxeetii jaasitoota ajaa'ibaa takkana. Wixxeetii maal qaban? Biyya faranjiitti bar waan hadha dalagattee taaksii maalii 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 jedhanii sirraa muran kana gaafa xuurataa baate nyaatta. Jarri waa takka dalagattee lafaan qabdu. Sa. Amma xoorataa baanii jira Mubaarakii fi Asliin. Yaa Rabbi nageenya kiyya eegadhe intaloon tun ergama qabdii kan tarbiina godhaa jirtu. Takkaa wayii siyaasisee beekaa haruma siyaasisuu jira inni. Natti erganii sil. Innaante tap tap godhame. A'uuz Maamilli billahi. kee tap tap godhaa wiinii 13 qabdii bara. Garuu nama wiinii 13 balleessu akkamitti hin dhabeen? Oduu tanaaf jedhanii tap tap hin godhanii nama 400 gadan. Kana keessa guurama hundi keessa ilaal hudduu asuu keessa isin haa guuran haa dhara. Wallaahi hudduu haadha faatee keessa si haa awwaalan. Hudduu Uummata mataa dhagaa. Itu keessatti awwaaluu gaa qabrii dukkanootu guddoo. Tashii keessatti si haa awwaalan. Maal tap tap godhaa. Xiyya keessa maal gootanii miti. Qaraawullaa. Ijoolleen tiyya tap tap godhaa jabaadha. Please tap tap. Mee takkittii osoo isheen hin jirre. Dabilee asirratti waan qabdan ililliis haa ta'u onnis haa ta'u gombaliinaa haa ta'u waan agartan kannaadha wiinii 13 balleessaa. Osoon an lubbuun jiru wiinii 13 narra geeffatte. Wiinii sadii natti wiinii lamaan natti dhufte moo takkaan na dhufte sa? Sadiin na dhufte wallaahi laazim. Sadiin na dhufte. Haati faatee hin heerumtu. Heeruma irraa abdii murattee bara abdii muratteetiti. Mubaarakii fi aslii keessaa kamitti yoo heerumu siin jaan heerumtaa naan inni jarri lachuutuu faayidaa kana ala beetiti sixootaa beetaa jira xorataa beetaa jira. Jaartin alatti ariiteti saaloona bulanii kun isin siree gubbarra siree gameeraa taphatu takkarra oolee bula jette. Abdii Muktaarii fi Abdusee keessaa yoo kamitti heerumtaa jennaan Abdusee fi Abdii Muktaar. Irra deebitee maa kijibaar taatee amma jamina kan Suuraa ergama qabdu. ittiin ka'uu Abduseen suuraa ittiin ka'uu foormiidhaaf harkatti qabatanii gadi hin ba'uuf hedduu bareedaadha bultiif hin ta'u jette. Abdii Muktaar immoo taziyaan dhaquu ni ta'atte gizee gaddaa fuula gaddaa qabatee deemaatte. Naafi. Guys, double godhaa please 13 wallahi laazim tap tap godhame. Sila maaluma taatan faamilii koo. Wallahi big shame. Uff, coggarraan na gubate. Wallaahi nama maaltu isaa nyaanne qursii nyaanne akkanatti ta'a yoo alaa deema. Atoo hin heerumtu. Dabbaa ishii laal. Gartanii? Muddii simmin quxurii si taate akka waan ofii meeqasiis. Hudduun irraa dhumatte. Wallahi simmin quxurii taa jirta akka maashaallaa meeqasiis. Waaw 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 waaw. Hudduun tanteeta duuban duraan akka gabbattuu susirraa bute wallaahi. Habibti narraa dhumatte makiinaa irra fiigu narraa fixe. Wallaahi maashaallaa akka bareeddu bar gaafa san bar sanguma gabbate taatee bar sangaa gabbate. Wallaahi. Kana keessa eenyumaa ka'uu danda'a? Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah. Wuh! Wini fudhatte sila. Wallaahi raaji'uun. Ah, itti Oromoodhaa bara kana sodaattee haadha faatee bira taa'aa jirti. Wallaahi itti duunaa eenyu keessaa harkisee nu baasa jedhanii. Yoo saahibbanii sitti dhufan malee Abduseen baguma didee. Maan na dida si jemmee. Ani Abduuseen takkaa qoosaa fi walitti dubbannee hin beeknu wallaahi. Ana am Abduusee reedii takkaa qoosaa keessa iyyuu waan dubbatanii hin beekan. Udduu haadha baatee irra qabrii azaabaa naa wayyaa. Kun kaayiriin akka hin baane beekta. Walaa haadha baatee agaddu dhagaa abbaa kan keetiin hagana gaan takkaati akkamitti akkatti bitti teessee jaalladha. Wallaahi ati faatee amma daabbaa bareedaa qabdi wallaahi daabbaan ishii duraa yaa duraan hedduu gabbate si gadi galee amma garuu hagan argetti wallaahi bareedee jiraan waaw likkii galee jira tikikkilii yala oolee jira. Mubeen fi xoorataa beektanii bar kalaas mubeen xoorataa bee jira sixoota moo xoorataa. Wayyoo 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 maa balleessa 100 irraa bisu taaddu. Eenyu 100 hin balleesse. Naasuun mana keetitti haa galtu inshaallah waan biraa siin hin jedhu Waaw muciise. 100 wallaahi nama rarti wallaahi laazim. 13 bar. Ani wiin irra dantaan qabuuti inshaallah waan mogolees dha'ee haa wallaalan. Ayi 666 hojii kan keenyaadha. Yoo tiraaka ka ooftu taate inshaallah tiraakni siin haa galabbatamu mujiisaa argi ati. Isin abaa'inni akkas jettee dhiiga kan keeti. Astaghfirullah lazim ji. Daabbaa haadha xiyyitiin keessatti hin hafu. Waan ofii daabbaa xiyyitiin keessatti ni hafti. Xiyyitiin keessatti ni hafti. Wayi qilleensa koonuma jirtaa baallaa bilis. Eessa badde? Yaa qilleensa eessa badde? I miss you dhugaa wallaahi. Daabbaa haadha faatee xiyyitiin keessatti ni hafti. Akkam jirtu akkas jechuun xiyyitiin keessatti ni hafti jechuun. Qilleensa maaliif badde laalla? Jaalalaas si qabe fakkaate akkatti viidiyoo daleedaa viidiyoo kan keela deemne komantii godhuun ajjeeste ani. Komantii fi laayikii godhuuni. Haadha faateetiin.